Yaa Waaqayyo akka gaarummaa keetti araara anatti agarsiisi. Akka ho'a kee isa guddaatti darbaa koo haxaa'i balleessi. Yakka koo raawwadhu ana irraa dhiqi. Cubbuu koottiis ana qulleessi. Anoo darbaa koo beeka. Cubbuun koos gaafa hundumaa ija koo dura jira. Ani si yakkeera si'uma duwwaa yakkees. Wanta ija kee duratti hamaa ta'es hojjedheera. Ati immoo dubbii ana irratti dubbatteen qajeelaa firdii fardeenis qullaa ta'uun kee hin beekama. Kunoo haati koo isheen garaatti na baatte iyyuu cubbamtu turte. Anis yakkaa ta'ee nan dhaladhe. Kunoo ati keessa namummaa namaatti amanamummaa arguutti hin gammadda. Iddoo dhokataa sana keessatti ogummaa na hubachiifta. Hisoophiidhaan cubbuutti na qulleessi. Anis nan qullaa'a. Na dhiqii cabbii irraa nan addaadha. Sagalee gammachuu fi ilillee na dhageessisi. Lafeen koo warri ati caccabsites haa gammadan. Cubbuu koo fuula kee duraa dhoksi. Yakka koo hundumaa haxaa'i ana irraatii balleessi. Garaa qullaa anaaf uumi yaa Waaqayyoo. Hafuura dhaabbataa sana keessatti haaressi. Fuula kee duraa ana hin balleessin. Hafuura keessa qulqulluus ana duraa hin fudhatin. Gammachuu isaa fayyisuu kee keessaa argamu iddootti anaaf deebisi. Siif abboomamuudhaaf hafuura na gargaaru anaaf kenni. Yommus ani warra irra darban karaa kee nan barsiisa. Cubbamoonnis gara keetti hin deebi'u. Yaa Waaqayyo, yaa Gooftaa na fayyiftu, dhiiga koo dhangala'uu oolchi. Arrabni koos waa'ee qajeelummaa kee gammachuudhaan guddisee hin faarfata. Ati arraba koo hiiki yaa Gooftaa, afaan koos jajuu kee hin hima. Qalmi sitti hin tolu, aarsaa dhiyeessuu koottis ati hin gammaddu. Afurri yaada cabaa aarsaa Waaqayyoo biratti fudhatamuudha. Yaa Waaqayyo, ati garaa cabaadhaa fi bullaa'aa hin tuffattu. Akka sitti tolutti Xiyooniif gaarii godhi. Masaraawwan Yerusaalem deebisii ijaari. Yommus qalma qajeeltotii aarsaatti, qalma guutummaatti gubamuttis hin gammadda. Yommus iddoo aarsaa kee irratti tuntunaawwan qalmaaf hin dhiyeeffamu. Ameen.